Foto social media gubbaadha share godhaa jirtan eegaan hirriibaa kee laalaatiin jira. Barreeffama keessanis dubbisaadhaatiin jira. Gariin Jaal Kamaal ni wareegamee je'eeti onnataa kun ni lolaa kun live seenee zarraaf ja'a kun awwata kan dubbachuu deema. Dubbii gabaabduu uummata kan dubbachuu deema. Tasgabbaawa. Obboleessi keenya Ustaaz Kamaal yoo wareegame isa duraas gootan hedduudhaan wareegame. Kakkasaa kumaantamaa wareegame. Qabsoo keessatti qabsaan barguunni manaa bahu wareegaaf if kennee manarraa ba'a. Kana beektanii garuu irradduun keessan ijoollee sooshaal miidiyaa tun hin beektan. Qabsaawaan hogguu mana isaatii darsa guduunfatee qabsoo dabalamuudhaaf deemu akka wareegametti if lakkaawee deema. Kamaal gaafa qabsoof manarraa bahe wareegamuudhaaf hin deema. Saba kanaaf lubbuutii kenne je'eeti lubbuusaa sabaa kennee manarraa bahe. Warri isa duraatis gaafa manarraa bahan ni wareegamna lubbuu tana saba kanaaf kennin. Saba Oromoodhaa kan jaalannu kanaaf lubbuu teenya dabarsinee kennuu deemneeti dhugaa ifitti himanii wareegaaf manaa bahan. Akkasimi kolkoleen sooshaal miidiyaadhaa namni maleekaadhaa miti yookaan lubbuu iskortaan qabatan takka baatu takka deeffattu. Wanni bar qabsaa'ota gaarii jiruuf qabsaa'ota Oromoo fidhateef wanni baalii guddaa kenninee jaalala guddoo tana isaanii qabnuuf maali? Lubbuu nuti kennuu dadhabnee qusannee teenyuun tana saba keenyaaf kennanii tanaaf Oromoo biratti qabsaa'onni Oromoodhaa bakka guddaa qabanii kabajaa guddaa qabaatan. Hay yoo nurraa wareegamin jette ees bilsoomsa. Akkamitti amala wareegama? Akkamitti wareegama? Wareegamuun qabu. Maa wareegamne lubbuu takka qabaa namaa miti. Gaafa inni wareegame wareegama isaatii miti. Waan inni irratti wareegamsan galmaan ga'uudhaaf kaafees wareegaaf if qopheessi. Akkasi haa dubbiin. Kaafees wareegaaf if qopheessi. Lamada waan takkaan harkarraan tana obboleen kee dhageeffadhaa. Waan barreeffamu hordofaadhaatiin jira. Jarri ooppidiyoodhaatiin jalaan deemu jira. Keenya gara laafessi keenya as gubbatti Kamaal Jaal Kamaal namaatu ajjeesee qabsaa'ota ajjeesee warri waan san oofu jiru warra ooppidiyoodhaa ka Oromoodhaan cabsuu barbaadu. Yeroo hunda taateen takka guwamte Oromoo keessatti diinni seeneeti waan san waliin nu dha'uudhaaf akka nuti ducinnu akka nuti waliin duullu akka nuti adda baanu nu godhuudhaaf diinni karaa biraatiin dhufa. Warri akkas jechaadhaa jiru wallaahi warra Oromoodhaan baasuudhaaf deema. Warra Oromoo diiguudhaaf deema. Waan takka asii gamu dura. Wareega baaroo kumsaadhaa. Wareega baaroo kumsaadhaa beektu Harargee keessatti harootti awwaalan. Harargee keessatti namni isa ajjeese nama biraati. Garuu jaarraa abbaa gadaatu jeeseedhaani yeroo dheeraadhaaf Oromoo wal afaan deebitee ijoollummaan Harargeedhaa qawweedhaan wal dhawaadhaa turte. Kanan dagatina. Kanan dagatina. Ijoollee Baaleetii fi ijoollee Harargeedhaatu irra caalatti qooda keessaa baate. Lola wal dhoynisan Harargeedhaa fi Baale warri dhibbarraa harki 90 warri qoodarraa fudhachaa ture warra san. Wanni sun wal afaan deebineetti wal dhawaadhaa ture. Waan kana osoo ragaan qabaan qabsaa'otaatu Kamaal ajjeesee osoo ragaan qabaan akkanumatti emotional taatee as gubbaa fiidee waa barreessaa lallabaadhaa yoo deemte boodarra dhugaan as baate waan asirraa lallabdee fi iyyite kana eessatti deeffatta. Kanaafuu tasgabbaawaa dura jarjaruun gaariidhaa miti. Qabsaawaan yes ni wareegama. Ni wareegama. Keessa caalu meeqaa wareegama? Kamaal kana caalu meeqaa wareegama? Isa boodaanis keessa caalu meeqaa wareegamuudhaaf ta'a? Meeqaa wareegamuudhaaf ta'a? Hay qabsoon bar wareegattaa jamti. Bilisummaa jaalachaadhaa wareegamuun qabu namni kiyya wareegamuun qabu akkas ta'uun qabu bar hin taatu. Gani yoo kas taate bilisummaan feete jechuudha. Bilisummaan barbaadan jechuudha.
eega wareegaa waliin kennin eega namni wareegamuun qabaanne bilisummaan barbaadde jechuudha maa duuba maa jibda maal faatan yoo obboleessi kee wareegame qabsaawaan obboleessaa bakka bu'eeti qabsoo obboleessi kee irratti wareegame galmaan gajeeti deem hay yoo tokko wareegame hangana baareenee way wareegame akkam taana qabsoodhaa dheessite dan bilisummaadhaa fi dharraata kana bilisummaa jaalatu akkasii miti taduraati jarjaruun barbaachisa jarjaruun wanni ma social media gubbaadha iyyitan kun hin barbaachisu dura tasgabbaa maaltu ta'e adda baafadha dhugaa wareegame yoo wareegame akkamitti wareegame dura adda baafadha hubarraa haradha dubbachuu samboodu bileetti lamada wareegamuun dinqii isitin ta'in ajaa'iba baasa isitin ta'in wareegamuun hay abbaa fedhee wareegamu moo maleekaa kan lubbuun isaan baane maleekaa yoo haa lubbuu biraa maddii qabatan boodeeffatu wanni social miidiyaadhaa kun nama rakkite maaliif nama gosa hundaatu xiinxalaadha as gubbatti Facebook irratti namni hundinuu xiinxalaa namni laayivii seenuu beeku hundinuu xiinxalaa namni laayivii seenuu beeku hundinuu hayyuutiif beeka namni laayivii seenuu hundinuu beekaan isaa olii nafe dubbiin tiibaattaa haantutaa karaattaa akkasii miti yoon hundinuu beekaa taane hundinuu hayyuu taane warra dhageeffatee nurraa baduu dhabne jara keenya eenyu dura dubbii targabaasaa eenyu turra lolee dubbatee eenyu turra akkasitti wal madaala as gubbaadha eenyu turra onnatee dubbatee eenyu turra nama arrabsee akkasii miti irra hedduu namni laayivii irraa wacu kun osoo dubbii dambaafan ol seetuma uu jeequu gorra haatee iyyee lallabee gabboo kareefu lallabee caalaan an lallabee ta'u amma akka biraa laayivii seena tana wanni diinilleen girisaan hunjuuf tana wanni taayyee laalee girisaa harkootti goonu hunjuuf waan akkanaa kana osoo dubbii takka addan baafanne akkuma lafaa kaayatu mu goonu yoo adda baafanillee namni waan garii akkatti dubbatu jira waan akkanaa sensitive tana namni dura akkatti dubbatu jira kolkoleen Facebook kanan beektu iyyuu malee wacuu malee so dhaamsa ka dura waan takka guudha geessan dura tasgabbaa wadhaati hubadhaa osoon iyyine samboodaan iyya tan lammadaati wareegamuun jaal kamaal irraan hin baane isarraan hin baane yoo wareegamees dinqiidhaa miti ajaa'ibaa miti yookaan baasni hin baane sigalee sadaffaadha wareegamtoota qabsoo oromoodhaa ija qe'eetiin laaluun gaariidhaa miti jara keenya ija qe'eetiin laaluun gaariidhaa miti nama qe'eetiin yaa qofaaf laaladhee dubbachuun qabu oromoodhaaf oromoon guu wareegamte miidhaa oromoo geesse ijuma hunda ija qe'eetiin laaluun qabu oromoodhaa anuwaaf wareegame kan matakkaliif oromoodhaa wareegamaa jiru anaa harargeedhaa dhufu kanaafis anaaf wareegame maaliif maqaa oromoodhaatiin wareegame laalaan nama qe'eetiyaatii fi isaa qabu walqixa ta'uu qabdi eegaan oromootetti eeganni sun maqaa oromootiin naa wareegametti ija takkaan laaluu danda'uudhaan qaba yooniin sanii adda laale yooniin qe'eetiyaa harargeedhaa kanaaf onnadhee dubbadhee kaan qabbaneesse oromummaan sunumee haya mee akkas ta'uu qabu laalaan teenyaas walqixa ta'uu qabdi waa lameen kanaan gabaabsee isinii himuudhaaf dhufe warri as gubbaadhaa horatan ijoollee wayii ni beekan faaji'ee yaaduutu negatiiv isaan dubbatiif negatiiv isaan barreessin ilaala arka nama wayii wata jeetii yaadu nama xiqqoo ni galtii fi at least nama gartee tasgabbaa'ee waa yaadu handu ji'u faadhaan isaa zarraaf jigguun arke what is this maybe hedduun keessan yes qabsoon beektan ta'a hedduun keessan qabsoon isin beektan qabsuma Facebook irratti ta'uu malchiisa qabsuma asumarraa lollee tuma asumarraa laayivii seennee zarraaf jennee gabbuuneeti yaa bobar qabsattiin oolee
qabsattiin oolee eessatti moo barakatti irra laayivii seenee namni humni na laalee lolaa oolee gurbaa san arrabsaa oolee gabbu'eetii qabsattiin oolee warqasii yaadu jira namni keenya kakkasii yaadu jira maali su warra qabsoo asumarratti bara warra qabsoo dhugaan beey warra asumarratti laayivii warratti qabsoo eegalee yookaan katabbiidhaan qabsoo eegalee yookaan arrabaan qabsoo eegalee yookaan faaruun qabsoo eegalee warra akkasiitu jira jechuudha bireetii warra akkasii jira waan kana firraa eeguun gaarii qabsoon gaara keessa guseente beelaan duuta annama beelaan nu biraa dhumeen hedduu beeka nama beelaan agabuun fixxeen beeka nama dheebuun ajjeefteen beeka. Hey, Alim. Hey. What's going on? Nothing much. You didn't say hello. nama dheebuun ajjeefteen beeka nama beelta ajjeefteen beeka xiitiin qofti isa ajjeeftu gaara guseente jawween sidditee warri du'een beeka gaara keessa osoo ciifnu jawween dhuftee idditee qabsoof gaara seen qabsoof wareegame jechuudha garuu jawweetu iddi jawwee ajjeese yookaan qeerasaan nyaata namni kun maaliif wareegame qabsorra wareegame hay yookaan osoo taa'utti qawween itti baarreetti osoo saayiboonni ta'anii taphataniitti qawween itti baarreetti maaltu jeese maaliif wareegame qabsoodhaaf wareegame obleekii waan kan hubadha qabsaan hugguu gaara seene manaa bahee gaara seene wareegamni isaa hundinuu qabsoodhaaf warra osoo halkan deemanii qarrirraa dhaqee du'u jira qabsaawaan qabsoodhaaf wareegamee jettaan sigalee waan kan osoo akkatti hubanne Facebook irraa girgirii keessanii nama tokkootu na barreesse caffee maa ustaa waan deemu jultaaltee gartaa maaliif hin dubbanne an dubbachuun barbaanne garuu akka namni keenya godhatu gugarte bar si boonsee kamaal yoo qabsoodha wareegame si boonseer maqaanu godheeti kabajaa oromootiif be kabajaan hangammaan tanaa qabaachaa turre bar warra akkasaa kanaani warra akkasaa aaree kutataa beekanaatu hanga ammaatu kabajaan godhee mataa ol qabannaa hojjiraar uummanni biyya keessaa kabajaan qabattuun warra kanaa kanaan wareegamni isaa ammaas kabajaa daransi godhe si kabachiisa ittiin boonuu qabda malee wayni du'e wayni wareegame akkas ta'e mee kam taane eessaf keenya akka boochiftuu amaaraa that's not right obeki mee itti yaada waliin du'a kun isiin galota itti yaada qoreen dirtee bineensi nyaatee wareegamu oromoodhaaf wareegame kabajaadha qaba onnee teenya keessa jira feeneen jaalannu warra kanaa dirqamnee jaalanna maaliif nuuf wareegaman ijoolleen amma gaarii jirtus warra nuuf kennee gaarii jiru hogguu lola seente weessi balagifadhaa waraanni tokko hogguu lola seene bobbaa hogguu lola seente niin galagee bala seenu hundinuu akka tasaa keessaa ba'a malee hogguu diinaa ijoollee dur teessee wal dhuu jirtu lola keessaa hin baay'attee bara hin seentu numaa wareegamaa jettee seentu numaa wareegame jettee seentu garuu lubbuun guyyaa rabbi jabaleen baatu lolteeti diina galaafattee nagaan keessaa galta sun yeroo hundaa miti gaafa garii nagaan keessaa hin galtu ni haftaa bobbaatee nagaan hin galtu so maali girgiriin ka wareegame rabbiin jannataa kennuufii kenna kaayyoo inni irratti wareegame katti aanu galmaan gajin sigire akkasii mee waan gootan itti yaada waan gootan waan dubbatan itti yaada hay qorannaan geggeeffamutti qorannaan
qabsaa'ota wareegame hunda haala kamitti wareegame za'a akkamii wareegame lola kamirra wareegame ganama isaa wadaa wareegame gabaasaa yoo irraa eegganne gaa warra wareega kafalurraa yoo gabaasaa irraa eegganne seeraan gaafannee irraa eeggachuu qabna gabaasaa garuu akkaniin beeku Oromoodhaaf manaa bahe Oromoodhaaf maatii fi facaasee mana fi diigee manaa bahe anaaf wareegame anuma kabajaa dhaqabattiin beeka taasise. That's all I know. And that's all I need to know. Obrigado kabajaa warraan fudhidha. Qabsaawaan yoo wareegame nuuf wareegame isan dhorkina. Du'aa godhaaf. Keessattuu namni Islaamaa namni amantii Islaamaa hordoftu nama wareegameef du'aa godha. Yoo dhugaadhaan wareegame I'm not sure. Abbichi wareegame sun garuu wareegamuusaa ati arrabe itti malee si arra dhage malee inni gaafa manaa bahu wareegamuudhaaf hin deema jeekuti. Isa moo mana geessa. Gaafa manaa bahu obboleessi keenya Kamaal gaafa manaa bahu gaafa deemu gaafasi ummata kana ummataan jaaladhu kanaaf lubbuu tan kennuudhaaf deema lubbuu fudhatan kennuudhaaf deema jeeti mana irraa bahe gaafas wareegame inni gaafas irraa ka'e. Waan OPDO'n gootu irraa eega. OPDO's gubbaadha. Waan Oromoo daan cabsa waan Oromoo wali buusa. Amma hojiinta si baaftee as gubbaadha warri nyaachuu jirtan isin. Garuu akkeessa harki diinaa hangam takka jiraa waan qabdan. Oromoon walitti bu'uun qabsoo teenyaaf gufuudha. Diinaaf gammachuudha Oromoodhaaf gad. Yoo nama silaawaan Oromoo wali buusaa as gubbaadhaa haasee nam kun shanii fi jaanna laal. I know. Silaa yookaan Wallagga gafudhee maantana abaaruu eegalee yookaan Arsii gafudhee abaaruu eegalee yookaanis Jimma fuudhee arrabsuu eegalee yookaan Kiristaana xiqqeessee arrabsuu eegalee nam kun shanii fi jaanna laal. Maaliif waan akkanaa tana feena? Maaltu wanta naa godha? Dubbii naa weessa? Diinaa dhufee naa weessa? Aboo caffeen akkana jeeti bararra warra Wallaggaatti nan bifnee akkana jee mee koottaatu dhageeffadhaa ajaa'iba rabbii kanaa. Harargeen takka naftu Arsiin takka naftu wal yaaman. Akkasii miti. Waan walitti nu buusaa hunda yeroo hundaa'u diinaatu akka keessaa qaba. Diinaa akka keessaa qaba. Namni waan qeeggalee waan qeeyyaasoo innaan namni sun nama darreedha yookaanis diinaat duubaan jira. Kana qabadhaa. Namni yeroo hunda fokkasiinsaa waan qe'eedha waan gosaa waan gandaa taanaan yookaan namni sun nama gowwaadha yookaan diinaatu akka inni hin beekne tarka keessaa qaba. Kana sammuu qabadhaa. Fayyataa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.